Naadiyaa Abbaa Biyyanaan jedhani. Hacaaluun akkan itti beeku akka sirbaatti utuu hin ta'in, akka nama beekamaatti utuu hin ta'in, Hacaaluu anaaf akka obboleessaatti wal ilaalaa turre, akka obboleetti obboleessaati. Jechuun naman amma jireenya koo keessatti naman argee, umuriin haa ta'us, dheerina isa ta'u, gabaabina isaatiin isa ta'u, nama Hacaaluu, nama akka nama Hacaaluu, nama guddaa an jireenya koo keessatti argee iyyuu hin beeku. Nama guddaa, nama yaadni isaa guddaa, haasaan isaa ulfaataa, nama Oromoo hundayyuu akka obboleettiitti, akka obboleessaatti ija tokkotti ilaalu. Hacaaluun eenyuun eessaa haa dhufuu, amantiin isaa maal haa ta'uu, namni Hacaaluu, Hacaaluun nama Oromoo, Oromoo jennaan eessaayyuu haa dhufte nama addan baasu. Inni Oromoo jechuun isa biratti Oromoodhuma malee asii achi hin beeku. Inni Hacaaluu waan inni irratti arge tokko, waan isaafillee isallee akkan jaalladhu kan na godhe tokko isa sani. Oromoon isa biratti Oromoon Oromoodhuma. Kana waan irratti arge amma na bira ture keessatti. Hacaaluun eega jijjiiramni dhufee wal arginee teenya wajjiniin haasofneerra, anaaf inni qofti wajjiniin haasofneerra. Wanti ani Hacaaluu wajjin haasa'e waa hedduutu jira. Waan illee hammallee haasa'uu hin barbaanne hedduutu jira. Inshaallah futureitti nan hima. Waan inni natti himes wajjin, waan wajjiniin haasofne kara fuuldureetti nan haasa'a. Ammaaf garuu waan tokko tokko gatii rakkinni jiruu fi ammaaf haasa'uu illee hin danda'u. Hacaaluun jijjiirama dhufee yoollee akka nama keenya, akka nu biyya North Ameerikaanii jirru chance argannee dura dhaabbachuu dadhabnus, Hacaaluun waan jijjiirama dhufe takka nama deeggare natti hin fakkaatu. Akka wajjiniin haasofnetti takka deeggarees hin beeku. Waan tokko, wanti immoo irra guddaan garaa na gube tokko keessaa, yeroo Hacaaluun du'u sanaa Abiy gadi bahee "Hacaaluun hiriyaa kooti, hiriyaa waggaa 10ti, namni hin beekin" jedhe sanatu garaa na gube. Maaliif? Wanta na caalu irra ga'e waan biraati. Sani kan garaa na gube tokko sani, waan Hacaaluu wajjiniin haasofnu keessaa tokko. Hacaaluun nama garaa buluus miti, nama maallaqni sobuus miti, nama Hacaaluun nama Oromoof dhaabbatu malee amman argetta Hacaaluun famousummaadha, maqaa isaa guddisuudha, jireenya isaa jijjiiruudha, bultii isaa jijjiiruudha itti miti. Hacaaluun kan sirbesi kan inni godhaa ture sanaaf miti. Amman isa beekutti Hacaaluun Oromoodhumaaf dhaabbataa ture. Inni irratti du'es Oromoodhumaaf. Kan ammoo namni beekuu qaba. Hacaaluu namti inni ofii jedhee godhe chanceiiruma taateeti malee namti inni ofii jedhee godhe tokko hin jiru. Oromoodhumaaf godhaa ture. Duraanis jalqabee ijoollummaarraas akka natti himetti waadan wajjiniin haasofneerra. Akkuma sila jedhetti, inshaallah kara fuuldureetti waan inni wajjiniin haasofne nan haasa'a. Ammaaf garuu yeroo isaati miti. Tole, akka Naadiyaa abbaa biyya Joobiritti, gaafa inni as dhufe sana osoo waliin deemtanii makiinaan karaa irratti isinitti baddee, mee mudannoon sana akkamitti isin mudate? Akkamitti keessaa baatanoo? Hacaaluun utuu wajjin bakka tokkotti wal baallamnee bakka sana dhaqeensa fuudheetu deemnu, makiinaan karaa nurraa dhaabbattee, isa immoo Hacaaluun nam tokko tokko amma lama makiinaan sirratti dhaabbatee biyya hin beekne, karaa hin beekne irratti nervous ta'eeti nervous godha. Hacaaluun akka nama hedduu eenyu na godhe, nervous ta'een ture. Bada akka malee nervous ta'een ture. Gizee makiinaan irraa dhaabbattu Hacaaluu wajjin hin ture, bakka maleetu nurraa dhaabbate. Boodanni ana deebiseeti, "Mee dhaabbadhu, suuta jedhiiti ilaaliiti, kottu baniiti, mee fuuldura bakka eenyu sanaa bani, anatti si ilaalaa" jedhee ilaalee, "Maanni sila raqee ani hin beeku" jennaan, "Maybe beenzilii taanaan" jedhee, "Beenzilii natti hin fakkaatu waan ta'eef" hin jedheeni. Hacaaluun nama akkan sila jedhe, Hacaaluun nama guddaadha, sabrii qaba, akka malee sabrii qaba. Achi Makiinaanis achitti dhiisnee, hiriyaa koo waamnee, hiriyaan koo dhuftee anaaf isallee wajjiniin fuutee deemte. Hacaaluun nama addaati. An amman argetti nama addaati. Nama akkasii, nama akka Hacaaluu an kana dura hin argine, kana booddee immoo hin beeku gaa arguuf dhiisuu kan koo. Akka Naadiyaatti egaa mudannoon addaa Hacaaluu Hundeessaa waliin si mudachuu nutti himte. Mee sirba Hacaaluu keessaa inni ati jaalattu isa kami? Sirba Hacaaluu keessaa kanan jaalladhu isa "Tokkummaa" jedhuu fi keessumatti iyyuu isa "Yaa Galaanee Kiyya" kan jedhu sana sanan hedduu jaalladha. Lamman kana dhaggeeffadhe iyyuu hin jedhu, garuu eeganni du'e booddee, du'ellee jechuun mallee, amman xiqqoo jalqabee ammallee amma wanaatti sirba isaa daqiiqaa tokko lama ol dhaggeeffachuu. Omtan dhaamuu nama keenyaa fi omtan dhaamuu kan duraan duraa, yoo duuti Hacaaluu Oromoo walitti hin finne, duuti Hacaaluu yoo Oromoo walitti tokko hin goone, hangama kootiin omtan murteesse kana booddee illee omti Oromoo waan tokko godhu hin jiru jedhee tan murteesse. Duutii Hacaaluu yoo tokko nu goone, omti tokko nu godhu hin jiru jedhee tan murteesse. Kan lammataa immoo nama isa ajjeese amma wana justiceiin serve hin godhamne kan jedhamuu fi justiceiin biyya mootummaan jirtutti justiceiin jiraata, biyya seerriniif heerri jirutti justiceiin jiraata. Kan isaa qofatu hin ta'in, generationii darbee fi justiceiin hin jiru, heerriniif seerri biyya keenya hin jiru. Hanga sun hin jiraatanitti immoo duuti kanaan duras ta'e, kan kanaan booddas kan dhufu akkuma kana caaluu kanatti dhiifama jechuudha, irraanfatama jechuudha. Nama biyya qabu, nama biyya qabu, nama heeraaf seera mataa isaa qabutu justiceiidhaaf justice argachuu danda'a jedha. Amman yaadutti biyya keenya justiceiin hin jirres, hin jirus, jiraatees hin beeku. Hangan gaafan biyya jirus hin argine, eegan biyyaa bahis hin dhageenye. Gaafa futureitti immoo gaa yoo mataa nama biyya qabu, nama akkaataa qabutu mataa mana justice qabaachuu danda'a. Nama lafa qabu, nama biyya qabu justice qabaachuu danda'a. Kanaaf immoo Oromoon tokko ta'ee dhaabbatee justice sana dhaabbatee kan darbeefis kan amma deemaa jiruufis itti namni itti gaafatamaa heeraaf seera baafatee akka ammaa Caaluun kun ajjeefamee lafatti hafee akkaataa akka dhabetti hafuun qabu. Duuti Hacaaluun hin duune. Hacaaluun an amman yaadetti Hacaaluun ummata Oromootiif wareegame jedhama malee hin wareegamne, jira. Sababa isaatiif waan inni du'eef, waan inni eenyu jedheef, kan booddee nu hundinuu Oromoon bakka jirtutti heeraaf seera isaa baafatee itti fufaan jedha akkanuma. Siidaan dhaabbatee kamiyyuu eessattuu haa dhaabbatu, nama Hacaaluu jaallatu, nama Hacaaluudhaaf gubatee miti kan dhaabe. Warra ofiin fedhu, warra waan barbaade godhu sanatuyyi siidaa Hacaaluu dhaabeef malee nama jaallatu, ummata Oromoo jaallatutu miti kan siidaa Hacaaluu dhaabeef. Siidaan sun ana biraan kan nama biraa hin beeku, hangama kootiin siidaan Hacaaluu hin dhaabbannes, nun dhaabneesis, hin dhaabbanneefis. Siidaan Hacaaluu fuula duratti ummata Oromoo, ummata isaan, ummata inni wareegamaaf sanaatuyyi, ummata inni jaallatu sanatuyyi dhaabaaf malee kan amma durannee namni isa ajjeese deebi'ee dhaabee ittiin sossobu suni an siidaadha jedhee gama kootiin namtan yaadu hin jiru. Family isaatiif immoo, haadha manaa isaatiif, ijoollee isaatiif somtan dhaamoo jiraate, an gama kootiin ijoolleen isaatis haadhi manaa taatis nama akka Caaluu dhabuun jaraa namatti dhaga'ama. Haa ta'u malee Hacaaluun immoo ituu hatuuti miti kan inni du'e, garaa isaatiif ituu buluu miti kan du'e, Hacaaluun fakkeessuu ituu fakkaatuuti miti kan du'e. Eenyummaa isaatti ituu gammadu, maalummaa isaatti ituu gammadu, waan jaallatu ituu godhuuti du'e. Kun du'aaf isaaf du'aa miti, isaaf jireenya. Jireenya eenyuun caalaa jiraataa jira Caaluun. Kanaaf jarrinis waan kana irratti dhuguma nama dhabuun nama gaddisiisa, abbaa dhabuun nama gaddisiisa, garuu waan life jaraa keessatti itti gammadaa jiraatan, waan inni Caalutti boonaa jiraatu ijoolleensaa, kanuman jedha. Gaariidhan jedha, kun omti godhame gaariidha. Haa ta'u malee hanganni kun Hacaaluuf hin malu. Hacaaluuf hin malu. Hacaaluudhaaf kana caala godhamuu qaba. Karaa fuuldureettis irratti hojjennee goona. Hacaaluudhaaf kun godhame jedhee wamtan harka dha'uuf hin jiru. Maaliif, leveliin Hacaaluun jiru levelii bakka kanaati miti. Leveliin Hacaaluun jiru hedduu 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 bakka fagoo jira Hacaaluun. Haa ta'u malee, hanganuma walitti dhufanii musa yaadachuunis waan guddaadha. Tolee, daawwattoota keenya bakkuma jirtan hundatti ashamaa isiniin jechaadha. Guyyaa har'aan tana magaalaa Torontoodha. Juulaay 3, 2021 hawaasni Oromoo magaalaa Torontoodhaatti argaman jala bultii yookaan waggaa tokkoffaa yaadannoo Hacaaluu Hundeessaadhaatiif asitti gaggeessaa jiran jidduuratti argamne gabaasa isinii gabaasaa turre kana fakkaata. Qophiilee hegeree News Network hafan waliin tursii gaarii.